Kabajamtootaaf jaallatamtoota TV Daandii Jireenyaa, nagaan lafa jirtan itti isiniif haa ta'u. An Soortuu Waaqumaa Agaan jedhama. Waldaa amantoota tika gooftaa Yesuus damee goree magaalaa goree irra jiraattu irraati. Har'a sagalee waaqayyoo keessaa walii wajjin kan dhageenyu, walii wajjin kan ilaallu, amma waaqayyo ayyaana nu baayisee walii wajjiniin kan ilaallu mootota isa lammaffaa boqonnaa lama lakkoofsa sadii kaasee wajjin ilaalla. Akkasidha. Iliyaas yommus Elsaa'iidhaanii waaqayyo gara Beetelitti waan nu ergeef adaraa ati asuma turi jedhe. Elsaa'iin garuu deebisee dhugaa waaqayyo isa jiraataati, du'a lubbuu keetiiti, atis anis si biraa hin hafu jedhe. Ergasii isaan walii wajjiniin Beetelitti gad hin bu'an. Yommus kutanni raajotaa warri Beetel keessa turan gara Elsaa'ii dhufanii waaqayyo har'a gooftaa keessa duraa fudhachuuf akka jedhu beektaa jedhanii isan gaafatan. Elsaa'ii immoo eeyyee beeka, isin garuu waa'ee kanaa hin dubbatinaa jedhe. Iliyaas yommus Elsaa'iidhaan waaqayyo gara Iyyaarikootti waan na ergeef adaraasuma turi jedhe. Inni garuu dhugaa waaqayyo isa jiraataati, du'a lubbuu keetiiti, ani si biraa hin hafu jedhe. Ergasii isaa walii wajjiniin gara Iyyaarikoo dhaqan. Yommus kutanni raajotaa warri Iyyaarikoo keessa turan gara Elsaa'ii dhaqanii waaqayyo har'a gooftaa kee si duraa fudhachuuf akka jedhu beektaa jedhanii isan gaafatan. Inni immoo deebisee eeyyee beeka, isin garuu waa'ee kanaa hin dubbatinaa jedhe. Iliyaas ammas itti dabalee Elsaa'iidhaan waaqayyo gara Yordaanositti waan na ergeef adaraati asuma turi jedhe. Inni immoo deebisee fi dhugaa waaqayyo isa jiraataati, du'a lubbuu keetiiti, ani si biraa hin hafu jedhe. Ergasii lachuun itti fufanii walii wajjiniin hin adeeman. Isaan lachuu Yordaanosiin bukkeen dhaabbatan. Kutata raajotaa keessaa immoo namoonni shantamni dhufanii isaan irraa fagaatanii fuullee isaa hin ijaajjane. Iliyaas wayyaa isaa ofirraa fuudhee dachaasee ittiin bishaanicha hin rukutee, bishaanichis garasiif garanitti ramnaan lachanuu isaanii lafa gogaarra adeemanii hin ce'aniidha. Sagalee kana waaqayyo akkanatti dubbatuuf mataa keenya gadi qabannee mana keessa jirru keessa teenyee waaqayyoon hin kadhanna. Waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqullu, ati dubbannaan wanti hin taane hin jiru. Ati dubbannaan wanti hin jijjiiramne hin jiru. Ati dubbachuu kee duwwaadha. Ani saba kana dura dhaabbadhee kan hin jiru. Yaa waaqayyo gooftaa, wantan ittiin obboloota koo caalu yoo jiraate, cubbuu koorraan kan hafe, ani waan ittiin isaan caalu hin qabu. Hunduma keenyarra qulqulluu ni taate, hunduma keenyarra mudaan hin qabne. Sagalee kee akka nuuf ergitu sin kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana dhugaa kan ta'e sagaleen kee jireenya obboloota koof mana isaan kee jiran keetti, safara isaan kee jiran keetti amma hittisi bantii waaqaa baname dhowwaa tokko malee isaan irratti gadaroobu. Dubbiin kee akka hin dubbatamneef barootaaf qilleensa namatti fayyadame haala kamiinuu keessa taa'e heeriyaanu irra jirru kamirra humna dhiiga Yesuusiin ammaa jalqabee kan rukutame haa ta'u nutti dubbadhu. Si dhageenya gurrattiin si dhageenyu nuuf kenni, qalbittiin si hubannu nuuf laadhu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosii jedhi, aameen. Sagalee kana walii wajjiniin ammayyaanni nu baay'ate ilaalla. Mata duree akka jedhu itti kennee waaqayyoon hamma nu gargaare walii wajjiniin sagalee kana ilaalla. Namni kaayyoo oduun dhaga'u kan jedhu irratti walii wajjiniin ammayyaanni nuuf baay'ate walii wajjin ilaalla. Namoota lamatu turani, Elsaadhaaf Iliyaasiidha. Elsaaniif Iliyaasi qote bulaadha, qonnaan bulaadha jechuudha. Qonnaa qota, qonnaa kan qotittu immoo gindoo 12 nama qotuudha. Haa ta'u iyyuu malee utuma qotu kaayyoo qaba. Kaayyoon isaa inni guddaan utuma qotu, utuma hojjetu kaayyoon isaa inni guddaan hojii waaqayyo hojjechuuf kaayyoo qaba. Hojii waaqayyo hojjechuufi jireenya isaa keessa kaayyoon jira. Kanaaf akka sana ture gaaf tokko Gilgaalitti wal arganii, Eliyaasii wajjin erga Gilgaalitti wal arganii gara manaatti deebi'ee firoottan kootti nagaa dhaamee si duukaa akkan bu'u naaf ayyami yeroo ittiin jedhutu laallachuudha Eliyaasiin. Eliyaasis tole ittiin jedhe gara manaatti deebi'ee erganni firoottan isaatii fi gindoo 12 keessaa tokko qalee
nyaachisa godhutti Iliyaas namni Waaqayyo obseema dhaabbate namni ergama qabu kun ergamni sirriin kan bira jiru kun obseema dhaabbateetu hin eega ture. Innis qalee nyaachisee maatii isaa hundumaatti nagaa dhaamee gaafa dhufu lamman isaanii Gilgaalii ka'anii karaarra waliin haasa'an adeemu. Karaarra gaafa waliin haasa'aa adeeman inni ergamaan adeemu kun ergama fudhatee namni adeemu kun waa'ee dhuma hojii Waaqayyoo taasa. Inni sun immoo waa'ee dhuma qonnaa taasa. Egaa waan tokko isinitti hima. Elsaanii qonnaa qotuu keessatti hojii hojjechuu keessatti hojiidhaan beekamaadha. Hojiidhaan beekamaadha. Amantoonni dhibaan qaban jechuudha. Amantoonni dhibaan qaban hin hojjetu. Hojiidhaanis beekamoodha jechuudha. Kan isin ajaa'ibu kutaa dhuma Maatiyoos boqonnaa 17 lakkoofsa 27 irratti yoo ilaaltan gooftaan jechan jedhe tokkotu jira. Jechi gooftaan jedhe nuyi namoota warra kaanitti warra gufuu ta'an miti jedhe. Hokkoo qurxummii keetii fudhu gara galaanaatti gadi buuti. Gaaffii gaafatamte kanaaf deebii deebisittiin jedha ture. Har'as waa tokkoon sinitti hima. Namni kun nama hojiidhaan beekamaati. Garuutuma hojjetu hojii Waaqayyoo hojjechuuf kaayyoo qaba. Hojii Waaqayyoo hojjechuuf egaa kaayyoon aarsaa nama kaffalchiisa. Kaayyoo ofiitiif gaafa jedhan aarsaa kaffaluun barbaachisaadha gatii ta'eef. Maatiyoos boqonnaa 17:27 kanarratti Pheexroosiin gooftaan akka jedhe warra kaanitti warra gufuu ta'an miti nuti jedhe. Namoonni hin hojjenne namoonni dhibaa'oon jechuudha. Warra kaaniifillee gufuudha. Ati mana kee keessa teessee sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtu. Nuti nama dhibaan qabnu barataa dhibaan qabnu hojjetaa dhibaan qabnu hojjechuutti beekamaadha jechuudha nuti. Kanaaf kan sin ajaa'ibu keessaa hokkoo qurxummii isaa dhaqee gaafa galaanatti darbatu qurxummii isa dura qabu keessaa afaan isaa keessaa meetii akka birrii lama argate gibira gaafataman sana kan gooftaas kan ofiisaas kaffaleedha. Egaa Pheexroos gaafa dhaqee sana darbatu hojjetee fide jechuudha. Har'as sinittan hima. Nuyi hojiidhaan jechuudha beekamaadha. Nuti warra hojiitti dhibaamin jechuudha. Namni kun nama gindoo 12 qotu jechuun har'a gara har'aatti yoo fiddan gabaree modela dhabee maqaan hin kennamaaf jechuudha. Warqii yoo dhabe birriin argata jechuudha. Kan sin ajaa'ibu lamman isaanii waa'ee hojii waliin haasa'aatu karaarra deemuga. Karaarra gaafa deeman akkasittiin jedha ture Iliyaas. Waaqayyo gara Beetelitti na ergeera ittiin jedha ture. Waaqayyo gara Beetelitti na ergeera. Ergaman qaba gara Beetelii ittiin jedha ture. Beetelii ergaman qaba gaafanni ittiin jedhu. Nabraafi ani ergaman qaba Beetelii gaafanni dhugaa Waaqayyo Waaqa jiraataati. Du'a lubbuu keetiiti an si biraa nafu. Kaayyoon qaba waan si duukaa kaayyeffadhee ba'eefan qaba. Ani si biraa nafu hamma dhumaatti si wajjinan adeemattiin jedha ture. Hamma lafa kaayyoo koo ga'utti si wajjinan adeemattiin jedha ture. Beetel keessa maqaa kan baatan warri odeessuudhaan nama baay'ee cabsan hedduutu turan jechuudha. Maqaan isaanii raajota garuu hojii raajummaaf iji raajummaa irraa mul'atu isaan ta'anima. Odeessu gatii ta'eef gara Elsaa dhufani gaafa Beetelin gaane jechuudha. Beetelin gaane akka gaafa isaan Beetelin gaane waa dhageesseetta ittiin jedhani maalinni ittiin jedha ture Elsaan maalinni ennaan harrakkuu Waaqayyo gooftaa kee ol si jalaa fudhataam jedhani. Waaqayyo gooftaa kee ol si jalaa fudhataa ittiin jennaan isa kana dhagaa hin qabade namni kaayyoo dun dhaga'u dhaggeeffadhu har'a gurguddaa nama keenyaa miidhee manatti kan galche oduudha gurguddaa nama keenyaa kan cabse oduudha. Har'a nuti gurrattiin Waaqayyoon dhageenyu malee gurrattiin oduu safaraa dhageenyu hin qabnu. Gurrattiin oduu naannaa dhageenyu hin qabnu. Egaa obboleessa koo sittan hima. Akka jedhe namni Waaqayyoodha ani isa kana dhagaa hin qaba isin calluma jedhaa jedhe. Egaa kaayyoon oduudhaan oduun kun aarsaa isa kaffalchiisuudhaaf dhufeennaan callumadha ani dhagaa hin qaba jedhe. Ammas egaa namni Waaqayyoo namni ergama qabu Waaqayyoo gara Iyyaarikootti na ergeera. Gara Iyyaarikootti na ergeera. Ergaman qaba Iyyaarikoodha. Asuma tureennaan dhugaa Waaqayyo Waaqa jiraataati. Du'a lubbuu keetiiti si biraa nafu. Suma wajjinan deemale. Egaa konkolaataan hin jiru lafa deemu. Aarsaa deemsaan kaffalu. Kaayyoon aarsaa nama kaffalchiisa. Obboleessa koo kaayyoo kan qabdutuma barattu. Obboleessa koo utuma lallabduu kaayyoo kan qabdu utuma waaqessituu kaayyoo kan qabdu
namni akka nama kaayyootti silaalaa kan hin jirre kaayyoo kan qabdu kaayyoo keef gaafa jettu yoo aarsaa kaffaltee lafa kaayyeffatte inuma geessa lafa kaayyeffatte sana inuma geessa namni kun jechuudha gaafa yaarikkoo ga'usi kaleessa kan baran shaakala yeroo dheeraa kan qaban achitti sirratti jalqabani oduu irratti jalqabani si jalaa fudhatamuuf jedha gooftaan kee kophaatti hafuuf jirta jennaan akkasittiin jedhe isin calluma jedha ani jedhe an dhagayeen qaba isa kana waayee ol fudhatamuu isaa dhagayeen qaba jedhe an dhagayeen qaba gatiteef calluma jedha jedhe egaa dhaggeeffadhaa beetaliin keessattis oduudhaan aarsaa kaffalchiisuu dhufaniiru. Iyyaarikkoo keessatti si'a lammaffaa aarsaa kaffalchiisuu dhufaniiru amma immoo namni ergama qabu kun akka jedhe ana waaqayyo gara yordaanosiin gamaatti na ergeera asuma ture yennaan noo sibiraa nafu ani jedhe du'a lubbuu keetiit an sibiraa nafu nan ce'a si wajjiniin jedhe akka jedhani kutanni raajotaa naannoo laga yordaanos turan hamma ooliyaasiin ceeta boreenyuun ceeta ittiin jedhu turanii. Namni waaqayyo gaafanni marata isaa fuudhee galaanicha kutu humni sarara jiru humna galaana addaan kutuudha afuura galaana addaan kutu sarara rigatee galaana addaan kutee yordaanosiin gamatti gaafa ce'ani gaaffii tokko isa gaafata ture Eliyaas hamma kana hundumaa na duukaa deemteetta inni Yarikoo keessaa na biraa isin hinbifne inni Beetel keessaa na biraa isin hinbifne inni laga yordaanos keessaa na biraa isin hinbifne amma maal akkansiif godhu barbaadda innaan amma maal akkansiif godhu barbaadda innaan. Ayyaana sirra jirurraa dachaa lamattiin jala ture ayyaana sirra jirurraa dachaa lamattiin isa kan ammaa gaaffii cimaana gaafatteedha maaliif jennaan ayyaanichi yoo konkolaataa jedhe yoo birrii jedhe yoo warqee jedhe xinnoodha gaaffii inni gaafate kun gaaffii waan hundumaa fiduu danda'uudha kanaaf gaaffii cimaana gaafatteedha ayyaanichi mana sinfida gatii ta'eef jireenya sinfida gatii ta'eef maqaa sinfida gatii ta'eef iddoo sinfida gatii ta'eef ayyaana sirra jirurraa dachaa lama gaafanni ittiin jiru kan ammaa gaaffii cimaa akkasii ta'uun barbaaddaa ittiin jedha ture akkasii ta'uun barbaaddaa egaa edda oduun inni Yarikkoo biraa keessaa na biraa sin hinbifne inni Beetel keessaa na biraa erga sin hinbifne inni Yordaanosiin laga kanaa na biraa erga sin hinbifne edda amma honaatti na wajjin jiraatte maal asiif godhan ayyaana sirra jirurraa dachaa lamannaan kan ammaa gaaffii cimaa na gaafatte ittiin jedha ture kun akkasii ta'uun barbaaddaa innan kanaaf miniire kan wajjin deemu ittiin jedha ture gaafan gara waaqaatti ol fudhatamu yoo na argite kun siif hin ta'a ittiin jedha ture isa booda utuma isaan waliin haasa'anii. Qilleensi jabaa keessa konkolaataan abiddaa fardeen abiddaan dhufe qilleensi jabaanis qilleensa utti ka'e utuu isaan kana dubbatanii Eliyaas namtolcheedhaan ol hin baane maaliif gaafan ol fudhatamu yoo na argite kun siifin ta'a gatiin ittiin jedheefi wanti namtolcheen konkolaataan abiddaa fardeen abiddaa sun kan dhufaniif ija isaa Eliyaas irraa akka kaasuuf egaa obboleessa koo aarsaa kaffaltee kan dhufte ammarraatti lafa kaayyoo keen geessan siin jedhaan. Lafa kaayyoo keen keessa lafa kaayyeffattee manaa baateef inuma geessa kan sin ajaa'ibu keessaa konkolaataan abiddaa fardeen abiddaa gaafa dhufu qilleensi jabaan Eliyaasiin fuudhee gaafa nol ba'u yaa abboota fardeenii Israa'eliin kan turte yaa konkolaataa abiddaa Israa'eliin kan turte yaa abbaa koo hidhee gaafa niyyuu jalqabu haalleluuyaa Eliyaasirraa maranni citee dhufe Elsaarra bu'e Elsaanis maratichan fudhate jechuudha egaa lafa kaayyoo saage jechuudha obboleessa koo lafa kaayyoo keen geessa jechuudha. Lafa kaayyoo keen keessa har'a namoonni baay'een oduudhaan aarsaa kaffalaa kan jirtan oduun aarsaa isin kaffalchiisaa kan jiru namoonni baay'een oduudhaan miidhamtanii kan jirtan hin dhageenyaa gurrattiin waaqayyoon dhageenyu malee gurrattiin oduu dhageenyu hin qabnu waaqayyoon dhagaye waaqayyoon dhaga'utu si baasa waaqayyoon dhaggeeffadhu. Egaa oduu yoo dhageenye maallu godha kan jedhu gabaabaatti dubbadha jechuudha oduu yoo dhageenye maallu godha biyyuma jaallannu nu jibbisiisa namuma jaallannu nu jibbisiisa hiriyaaduma jaallannu nu jibbisiisa jechuudha firuma jaallannu nu jibbisiisa jechuudha kanaatiif. Fira jaallattu jibburra hiriyaa jaallattu jibburra maatii jaallattu jibburra atigaa obboleessa koo Eliyaas gaaf tokko namnumti waaqayyoo kun jechuudha gaaf tokko gaafanni raajota ba'al 450 qale dubartittiin akkasittiin jetti turte akkumati raajota ba'al goote yoo si gochuudhaa baadhettiin jennaan waaqayyoo liinkoo na ajjeesanii.
ittin jette turte gaafan rajota ibafrif shantama qalusana ichuda gaafo du kana dagaw lias biyu majalla tujibbe lafu majalla tujibbe kanafi karamata sa cirachutke ani humna sa ilalutke umna sa madalutke gaafa kam ga gafti tofitti debitu gaafo du dage suchuda gaafo du dage sumna ke lalta gaafo du dage su biye ke sejirtu lalu jal qabda gaafo du dage su jirenye ke sejirtu jibbita ega odun harra haada finta lol jibisi saira abaf il mol jibisi saira iriaf riawl jibisi saajira fira firawl jibisi saajira sittani mo bolisako hin dagain isabiyi take saude famas safar take aude famarun dagain atikan dagye sugura waqayon dagadu waqabadu iyasa kede gafa odudu bertitti kana dagaw odushen todestu kana gafa dagaw damse shenit damte kana gafa dagaw odushen tingese kan akumati rajota ba algote gorraman ko jajjabe san kana akumati gote yosi gochuda badde te bukonna ko segal mot tarati yosi gochuda badde waqoyo lin kona ajje senette ela sittani ma dagge fado bolessakum ela sittani ma dagge fado boletiko harda odudan jrenye ke dipata kan jiru odudan jrenye ke rafa ma kan jiru jrenye tijalla tartu kan si bizaru ilias ko kanani du afretti kanate do senat ana bota ko rancalu humni ko umna bota ko lengitu nafraddu kanani jede gafa oduda gaeda nafraddu kanani de du akanani kadate namonni tokko tokko gafa oduda gaani kan sanfinyo fudatani kaani ano akasin turre ano jrenye ke si jira tan jiru dani kan sanu fa so kan isan karajira churaf hartu fa jesu dan dibar bada kan jirtu waye ke dagese odusirre jiru odusirre tode fomu dagese odumane ke tode fomu dagese kan dipata turte dagay sittanima ofne jesin jirenye jira jirenye jallatus injibbin fira jallatus injibbin hirya jallatus injibbin harda jal qabe mane ke ret afurroji afurrodu inojetu gatite afurrodu mane ke ra qabe ragatite jirenye ke ra qabe ragaje safara ke kesat odessiton sirretto jechundandan gatitefi jirenye kertun jibine sinjeda ega kanin ilias jirenye jibbef kaninni ojittiru jibbef kaninni biya ke sabof karajratef odura gechuda enyuda kanodesu rinsini enyuda kanodesu enyuda odessiton enyuda saduf warramulata jinkamne warramulata jirenyan kamne warramulata waqessun kamne warramulan narkattu meeda taani manabura jilataani kanodessan taani biyecha ke sade mani dorgetan ratti odudan safara kan rasan odudan biya kan rasan odudan biyaf biya ka walittibusan sabab sabaka walittibusan namaf namaka walittibusan warramulata fitanida mulata ji warrafitan mulata jirenya warrafitan mulata tayajila warrafitan ela dagge fadda garakuta ko jalka matto sindebise ilias kuni kutako jal kabaret kanis elsan kuni garakuta jal kabaton sindebise elsan kuni kans ajaibu ke sachu elsani hin dagenyo dukan ati sarran dagen obolesako lafakayo ke gon barbadda odun dagen worra mulata fitan kana worra mulata jirenya mulato jorra fitan kana hin dagen akatin dagenyef waqayyo gudda godi ayana sasi fa baisu amni kayyo odun dagaw akatin dagenyef waqayyo ayana sasi fa baisu worri safara sirretto desan guyyar ati jalqabani maqa waqayyo waqa jiratati sindandaani megababatti waqayyo nan kadadda waqayyo maneke sankete sani sagale kana dagge fata kan jirtan as nacina dabbatani obbulessi kenya natini fikirun kameran kan gargara jiran waqayyo gudda gode isana yebisu isinis lafa jirtanit ebifama gababatta sinif kadadda lafa jirtanit jirenye ke sanirratti maneke sanirratti afur hodudano jetu maqagofta yesusin akkesinirratti no jenne nan kadadda biya kenya ke satti namni baye no dudan kan cabe manatti kan gale manake sakan ta ajru utunnin godin godame godere dame kan ratto de famajru cabe kan jirtu cabde kan jirtu amma maqa yesusin barrikun yeronkun yero ka usifatu yero walla namu sifatu hamma musratto de fama kan jiru harda jal qabe humno dudan ojjetukun afur o dudan ojjetukun o dudan namota baye mogole kan yat namota baye abdisani kan tidukkanes
namota baye jirenye kan jibbisis namota baye nagasani kan boris manaf manawlit kan bus abba manaf ada manaka walit bus iriyas iriyaka walit bus akun biye kenye keset lafarajru kan rat sabakenye rat maqa yesusin inojetin maqa gofta maqa yesusin inojetin afura kan nanabara biye tegesa nanabara afura odura nojetu kan nanabara afura namota baye rat odura nojetu afura namota baye rat odura nojetu kan avarera biyicherra avarera lafichirra avarera qama kejru kessa avarera gusharnat jelqabe maqa gofta yesusin avara mahataw ya waqayo wanun dumaf galen sifataw maqanke ayebfam maqa gofta yesusin amen ani gemale lisanjelama asuma gorekes kandaduwa lamake zenjirada asitti waqayyo ani wagazadi asture rajo da bakabratin fegaru waqayyo baragana gesa barakuma kumalama fi kudatoku gesa walda kana fe wiyatoku asitti waqayyo wangudda natidubate ani wanti sunna afta yede guyatoku yade nture garu anni wanta bararattane ga ture ni mokara biradufe as adanato ndajiru waqayyo manisitti yara yede mega fa irganna abdarbu anni wanta birayi ada ture waqayyo garu karabirati dufe wanta efi akacarate anni gannammo si garbiya ga fan galu manawayi bitatta manawayin si arge nanje namni tok achi gafanake manichalalu manasa ga kanantura sinitargisizen ture netfakata namni nargines yojiratan gara fulurat sinitargisizun nanda ani guyasan ayana fangale kacharade walirabue manicha gafanake lalu manichi baye bereda yeng jedeni achi matti baka wali galle wali galte malletese qarshi kuma kudan qabdi kenevi sanaboda qulfi manasa naundu mayu netasarakabe nabichi qarshi kuma kudanite ኮንፎርቱ ማና ሁንዱማ ካረሳዎችን ነተሰረከበ ጆሌኮ እትገልጨ የጁን ጋሩ አኒ ዋይጋ ለምኒ ኑይጋፋ ዋቀዮኑ ትዱበቱ ከራባ የያና ዋቀዮ በሩ ከራዛት ከራይሳ ከራ ኦፊሳት ያደዋንተ እዚ አኒ አከጨራተ ዋቀዮ አከከነች ዋንተ ዲንቺና ወጀተ ማነሰነስ ብሪኩማ ኮራንከኔ ጆሌኮ እትገልጨ ሰናቦዳ ብሪኩማ ኢሳ ሚሊዮን ተኩ ተቃለመ ነረተፈ ግሪኩ መቆዳኒና ሚሊዮን ተኩ ተቃለመ ኬሰ ገለየቹ ለማንቸ ኬሰ አጭሞ ኬሰ ታኤ ማንቸ ሰነጋቲሳ እርገሳ ጡሙሬ ዋቀዮ ከከነቲ ዋን ጉዳና ሆጀተ ከና ጋፈ ዋቀዮ ኑትዱበቱ ዋቀዮ ኦቪሳ አይ ደንዴቲሳ ያዴቲ መለ ደንዴቲ ገኛ መዳለሚቲ ከኑትዱበቱ ከና ዋቀዮ ከከነቲ ናፍጡሙሬ ዋንተ ጉዳ ዋቀዮ ናሆጀተ ከና ሰምን ኩን ወጪ ዋቀዮ ናፈጀቴፊ ሀልቶቆ አከናፍ ገለቴ ፈጠረን በርካ ያቀዮ ገለቴ ፈናን ገለቴ ፈናን እንዲካ ብራኒ ጉያቶቆ የሮኬሰን ገገባብ ሱዳፊ ካናኒ ከዝጎዴ ዋንተ ባኤን ዱበቹ ደንዳገሩ የሮት ፈየደሙ ሰበበን በርባዴፊ እንዲ ለማፋኒሞ እርገመን ቸት ገለሌ አንቱታቱ ባይ ኑረክ ይሰቱሪ አይነመ ከምትኒሙ አንቱን ይሰዲ መነከይ ዘፊጋ ቡላ ሶፋ ያታ ሶፋ ግጥም ወይ ሶፋ ከሳ ኩቴ ባሳ አንቲ ዋጋዩ መነረት ከረደ መለ ነመ ከምትዱ በደም በይባን አከጨራተ ፓስተሪ ፋፋና ኦቶ ከረታ ጅሩ ዋቀዮ ከራሳኒ አንቱን ይሰዲ ሲተርገበይ ጅራ ናንጀለን አንቱተ ሰዲ አነቱበየ ከመለ ፓስተሪ ምትከም በይካን አንቱን ዘዲገሮ ከሶፋ ቆኛታ ይሮ ከሚያቆ በለሳ ጅሩናም በጋ ዋቀዮ መነከይ ራስ ሩኩት አንቱ ተሰናና አንጀዳኒ ጉያሰና ኦቶከ ጨራተ ከረታ ጅሩ ዋቀዮ ከከረቲ ለትዱበቴ አሲ ቢያገለ አንቱ ተሰና ገልገሉም ሰነን ተቆ አጀሴ ቡለ ገልገለዘን አንቱ ዳ በሪዘ ተቆ ትጩፈ ኡለፍረደን አቹማታ ጀሴ ጋሩ ከን ነመዲቡ እርገምኒ አንቱ ዳ ባዮል ፋዳራ ሰኡጋቲ አንርጌራ ማሊቪ አዘለታዬ እጃይነር ገሙለቱ እሙለቱ ናምኑ ዱምቶ ብረ ዳርባው ላይ እንጀልገደታ
Bateri ibsa gafan mobile ibsa lalu negara tak aja. Acu mata nasi gede orang, lapar lagi. Hindu eh, aci gugum sana. Ya wakai yo dubat era wante. Inna velamani mundu wante abim. Jabat dah ega aku marah kena terjesa dem beradu fen. Amma torpe arra isedarpe cura. Antun ni lamaan afanis dua ni antun ni sedanu wakai yo nera aces akka dubi segala sati. Karena isa kan afis wakai yo nak kena galatnya betul berbahaya. Asyik wak ayuh kan negarikare, baik garan cini na turu gafto kujul. Kani robida, gar malin cini na ro ballo akasih cula. Sabode manak misraku gar sawul lale an gajede orang jadu mudi ko hidat deh cula kan madat daba, baik rakada. Sabode demeniu gar mana hoji ko titan ufe acis tau dat daba gar kan obolisto ko aftamu. Negesi pastor wa aku manjuru nane juru kotar guya kata tati nanger. Sabo denan ufe denan tae. Aku sana kata tanu tinai menan mucani matai san nawamani. Tuma lala bajaran ojura. Lala badam kutani ufani. Aci kalesa syai udeta nane yen ugeran jere namar kami te nane yen jere. Sana kesa kori cijra. Aci kori cedu demar zidu denan jere. Garmali dah kena cuni no cula. Sabot de marzi tu data dani. Jijira mas hati shani rana kata dani ucangkung garu. Saya sa de bot de lupu sherawata. Indu uti marzi kana ane dani. Sabot de bishang kana te kata dani no basani na kata dani. Anafis na kata dani bishang kana te sin kata dani ugi menan jadani. Gafan nugu marzi kuni. Ol jebsa ane ke sabai. Yoma sana ol jebsa ane ke sabai. Acih cini nasila nak cini nu nasila nak abeiru nasila gu gufer hundum tu, awak sana nak kesabai anu jadi nadi mekana fak ayon naf galatir fata. Ayon galatir fata, dia ayon fata, ayon galatir fata sana mai tu mana galatir fata. Sudah, ofi dua itu dua kenyat tu dule, kana fmi nama hawa neneti signe riyad anis malin setau. Orang cenuf ke nuran do, ini nu dua garu dua Kenya tu dule rawan te, ammas ini lu buk Kenya orang cewak ayo rawan te, wak ayo naf gada cepatda. Ammas lu gawati to kongka warga gawapse, ini suai bishang kada thamena kana ti kada thameda, bishang kada ta na nu jasadin dura darbera, jasadi afur darbera turera. Eh untuk sinimne pastaris sinimne nama tak kau tu sinimne ani nama tak kau tak kau dua tan imatur lafauji kau tercuda kainu jadu mana mita ginati kani sambata gal galani yu akai mana bani mana micuf kurkulesuk akai gafam mana bani nama sediway mana matahujatan nama leda nirfani alkoholin juru alkoholi boleh jadi koran nama matahujatan kesejaratan ini argudan de begudan desu mata nan politik demisian yo kini mo lafisa sedang musaujat tu dua tu jira male nanu nama sediol wan tujat unjuru asin nak acin nak eh alkoholi mani tigur guram cufa acur asuk ingkari sambatadi wanin baru wad lale wak adobra dema kan jitu wan politik demisian dua tujat tu dana intem nu akami ti dem na dem ibarbadi si barbani ruf negatif eva tum tino tujat tu male dan falaga fal nabu nak kami shangka datama ni cek esajira. Sabot de bishang kata takana, tarabiza jalan fuden. Elan jarupun nabar badani hulau jika situ bade. Akan ni naran dawar le situ barbade tesisе. Fera ku akasan goratan situ tesisе gati teh. Bishan nanti bishan mikir ika Kristusi. Afuri ke eratua mamera wante fuden. Bishan itu fuden elan jima thanna kecura. It kesati tuh tan, lasat kecura. Bishan itu nagen, aman ti manu jinjal kabe. Ya ada aga mata nama saya di saat ini mata angkasa nak tuve mohon dah mata guru kudara, bayi mata gobor cura. Sabot de, aman ti malah sahaja jangan kita tunggal emisian kaksi gashen memantai ambas tokomula fisa sasila beri kita misha ni jadi sana berfte. Isas kita tunggal emisian memantai. Sejak abah bate nanujede alkoholina cuma jira. Iselam mata bate nanujede alkoholina cuma jira. Isan saya dapat gafah batu alkoholin nanu jadi itu mana alkoholin sano
ማይነቲን አጀደ ሴኖር ቶዶክሲን ተቆስለው ካነት ጀተካሩ ማሐምብራ ኑሮክሲደ ጋባሬ ተነጠሞን አለኪ ቢሻን ካነቱ ቆርቻ ቸርቺ ወልዳትካ ጎፍታቲ ተከደተሚ አሱመታ ዮሩኩብሰነስ ዮዋን ሙአምበር ባችስ ዋንዲ ባምኑ ኢትነቀነና ፍዳ ናይ ሲፉና ፍዳን ጀሬ ሰቦዴ ኡንደሳኒና ነጀደ ዋን ፕሪዲክ ደሚሻን ኦጀቱ ወርቹዳ ብሪግ ባሽን ተማው ኦጀቴ ካነካን ጎደምቦ ዋቀዮዳ ማለ ንማሚቲ አመንቲዳ አመንቲ ካባና ሙቱንዱንቱንታ ለፈውና ረቲ ሞኖጀታማ ካናፍ ዋቀዮ ካናክ ዋኖጀቴ ፍ ካናፍ ዋቀዮ ንፍጋለቴ ፈዳ ኢንተርቪው አምባይ ዋቀዮ ዋቀዮ ጋር ተፈጠረ አኤሲአይ ኩሱ